Nagan waqayyo abba kan ilma kan afro qulqullu amma kasi amma bara baratti bakka iddo jirtanitti hunduma keessaniif nagaan waaqayyo isiniif habaayatu kabajamtoonni jaallatamtoonni ordoftoonni kallattii garagaraa teessanii sagantaa keenya sagantaa afaan oromoodha tiivii kanaan irraa kan darbu kallattii miidiyaalee adda addaatiin marsaalee hawaasaadhaan nu ordoftan hunduma keessaniif nagaa jaalalaa nagaa kabajaa nagaa ulfinaa nagaa kan waaqayyo isiniif dhiyeessinaa akkam jirtu nagaan isiniif ta'u nagaadha ani obboleessa keessan sanyiidha guyyaan har'aa amajjii imaanii dhiifama feebruwaarii 22/2022 ani obboleessa keessan sanyiidha har'aa Waaqayyo bara keenya irratti guyyaa keenya irratti jireenya keenya irratti haala keenya irratti eebba dabalee nagaa dabalee ulfina dabalee boqonnaa dabalee jireenya dabalee aaragalfii dabalee jiraadhaan nuun jedhee nu eeyyame waaqni jiraataan gooftaa qulqulluun inni hundumaa danda'u inni hundumaa raawwatu inni hundumaa godhu aboonni qabu aangoonni qabu fakkaattii kan hin qabne gita kan hin qabne hiriyaa kan hin qabne hundaa gararraa kan jiru Iyyesuus ilmi waaqaa. Mootichi moototaa waaqni waaqotaa nu gargaaree ana gargaaree isin gargaaree asiin nu ga'ee jira maqaa waaqayyo bara baraan eebbifamu. As ga'uu keenyaa salphaa miti. As ga'uun keenyaa ilmi waaqayyo Yesuus Kiristoos waaqayyo waaqarraa dhufee gara Maariyaam durbaatti galee dallaa horii keessatti dhalatee fannootti ol ba'ee gidirfamee dhiphatee cinqamee. Fannifamee du'ee awwaalamee si'olitti gadi bu'ee guyyaa sadaffaatti du'amoo diigee ka'ee mirga waaqayyo abbaa taa'ee guyyaa kanaan nu ba'e. Haleeluuyaa. So guyyaa kana nuti nuyiif hiika baay'ee qaba. Arra ga'uun qulqullootaaf, tolootaaf, amantootaaf, ijoollee waaqayyootiif du'aa ka'u Yesuus Kiristoositti warra amananiif guyyaa kana ga'uun akka tasaa miti, akka dingataa miti, aggaaxaamii miti wanta waaqayyo gooftaan karoorsee nuuf godheedha. Waaqayyoon abbaa keenya guddifnee galateeffanna. Walii wajjin waaqayyoof galata dhiyeessina. Si galateeffannaa abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos mootii moototaa waaqa waaqotaa hangafa nagaa mootii hundumaa gararraa jiraattu maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Gargaarsa kee, gaarummaa kee, arjummaa kee, tola kee hundumaatiif maqaa Yesuus Kiristoosiin galata si dhiyeessina. Galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, kaasuu guutuu, maasii guutuu, mana guutuu, garaa guutuu, laphee guutuu, sammuu guutuu, narviin keenya si galateeffata, kalee keenyaaf galata, onnee keenyaaf galata, tiruu nuulaatteef galata, somba nuulaatteef galata, harka ija miila dugda garaa hunduma jireenya keenya irra qabduuf galanni siif ta'a. Siin baanee siin gallee yaa waaqayyo siin oollee siin bullee yaa waaqayyo siin teenye siin kaane siin rabnee dammaqne yaa waaqayyo balaa makiinaa balaa xiyyaaraa balaa baaburaa balaa konkolaataa balaa namtolcheef uumamaa harka keetiin dabarree as geenye beekumsa keenya jabina keenya cimina keenya guddina keenya aangoo keenya waan tokkoo keenya miti as ga'uu keenya keessatti eenyuyyuu qooda hin qabu yaa waaqayyo si duwwaatu qooda keessaa qaba. Si duwwaatu harka keessaa qaba sababiin nuyi itti adarra geenyee dubbataa jirruuf yaa waaqayyo waanatti eeyyamtee fi akka seexanaatiin miti akka daabiloosiif miti akka luseferiin miti akka be'eezaabuliin miti akka namootaatiin miti akka kiyyoo diriirfamee sanaatti silaa yoona bannee turre miidhamnee turre karaatti hafnee turre salphannee turre yeelloofnee turre araarri kee gaarummaan kee tolli kee jaalalli kee eegumsi kee haleelluuyaa harka keenya nu qabdee nu tiksitee nu gargaartee nu wajjin taatee ofitti nu qabdee abbaa nuuf taatee hirkoo nuuf taatee da'oo nuuf taatee gaaddisa nuuf taatee gaachana nuuf taatee akka obboleessa hangafaa akka obboleettii gaarii nu gorsitee nu guddiftee shururuu jettee ofitti nu qabdee waaqa Abrahaam waaqa Yisihaaq waaqa Yaaqoob waaqa Eliyaas waaqa Elsaa waaqa Raajotaa waaqa Ergamootaa waaqa Isxifaanos waaqayyo waaqa guddaa waaqa Elisaabeet waaqa Maariyaam waaqa Saaraa haleluuyaa waaqa Annaa
galata si dia sinoni waka ribka waka hado tadarbani waka abbo tadarbani waka gurguddo tadarbani waka jajjabo tadarbani waka hallelujah waka wakota moti motota jaba jajjabota angafa naga fakkati kaninkam kita kaninkam iria kaninkam kanakake kaninjirre kaninturre hallelujah sidua wakayo sidua jaba sidua danda sidua gudda sidua amanama sidua olana sidua ogesi hallelujah galanni siifa ta'u darbata mulle akkan kufuttan darbatame jedhe daawwiti waaqayyo garuu harka sanaa diriirsi jedhe isa harka diriirsee nama oolchu harka kee diriirsite biyya oolchite biyya maatii oolchite maatii lubbuu oolchite lubbuu maal haheesus harka kee diriirsite nu oolchite galata siif galchina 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 galata galchina galata galchina elilyenna ineebbibna maqaaqee ololqabna iweeddibna si leellifna leellifamaadha yoo ani cayi jedheyyuu yoo isheen cayi jetteyyuu yoo inni cayi jedheyyuu halleluyaa yoo nuyi cal jenneyyuu rapandoo jedheelee beegaaraa maasadooniyaa cal jennee mateenyeyyuu halleluyaa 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 olmaan kee nuun callisiisu olmaan kee baay'eedha olmaan kee danuudha olmaan kee baay'ee ja keenya jaamurra dugda keenya goobachurra lafee keenya cabuurra harka keenya citurra halleluya gurra keenya duudurra miila keenya naafachurra kan baraare kan nu gargaare kan nu wajjin ta'e halleluya seexanni nutti firoome miti jinniin amajaajiin xalaati baalagaaraan gara keenya ta'e michuunuuf ta'e nutti dhiyaate nutti siqee miti harka keetu nu qabe harka keen dabarre harka keen dabarre harka keen dabarre harka keen dabarre galata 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 dhiyeessa'ani galata galatatu siif ta'a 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 galata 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 yesus galata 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 esa galata gudda galata baye galata danu galata hallelujah galata maqa yesusin galata diesina galata diesina galata diesina galata diesina galata diesina galata tu sifta baba galata baye galata gudda galata danu galata olan galata oljed galata olkau galata danu hallelujah galata ebbi fami abba ebbi fami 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 yesus sia galat galatomi galatomi kabajami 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 yesus elma waqayyo yesus goftada yesus gofta goftota yesus moti motota yesus jabajajabota yesus angafanaga yesus umdadanda yesus umdagararra yesus e yesus e yesus Yesus, Yesus, Yesus. Galatan Yesa wae, Galatan Yesa, Galatan jeda. Hallelujah. Nitor bandar be nurati Adam entane. Nitor be kan nurati Adam atur entane. Dafino da hamma Monday to Friday. Yamma rat jirinya kenya gare gartetta. Nubatetta. Lafan nubate miti barru keti. Adu da abji abakal chanjiranne miti. Ifa wa karra ifa ke nujra jipte. Yesus sagale ke tinjiranne. Buddena anjiranne miti sagale ke injiranne. Mana keessa waan jiraanne miti nuyi eegumsa kee keessa jiraanne halleluyaa biyya alaa biyya keessa waan teenye miti yaa waaqayyo gooftaa fuulli kee waan nu ifeef jiraanne halleluyaa galata dhiyeessina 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 galatatu siif ta'a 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 yesus galata galata seexanni waan nuyi dhabne nutti dubbata nuyi garuu waan nuti nu gooti baay'ee qabna waan ta'eef isa dubbanna seexanniin soba inni abbaa sobaati inniin soba halleluyaa galata sii dhiyeessina galata sii dhiyeessina dhuballeessuudha boollatu qotanii gareetu ijaarratanii nurrattitu wali ga'anii harkaa ishee baafte harkaa isa baafte harkaa na baafte harkaa nu baafte nama kan harkaa baafte du'a deeltaa isaa akka baafte du'a dingata harkaa baafte maraatummaa harkaa baafte qaanii harkaa baafte yeelloo harkaa baafte yesus galatan sii dhiyeessa
Galata tu sifta. Yesus galata. Mesa gisi, mali kuni tu jadi tu anu itu gar garte, nu iri kipte, ofiti nu kabde, nu jalate, nu oh Yesus galata. Hallelujah, galata tu sifta. Baye, galata danu itana urgau, kombi tu sifta, Yesus ilkatu arba sifta, warke gati jabesa sifta, galata baye, ililen sifta, hallelujah, afandai manira, akam farse galani urse galata sigalja, galata, hallelujah, galata sembroni barika ani, ciu jalani galata ke rupa tu galata, Yesus galata, tu garri nagau tu adin nagau tu guraci nagau tu kallan nagau tu furdan nagau tu eran nagau tu gababan nagau akayo galata silana samikan utuba malaikat nabde haleluya guya adu alkam bakal cangkan keste haleluya lagoni galanotan akagutaman garoni mokenin akagutaman kangote agotan akajiratan kangote haleluya ilmo nama kajiratu anjalati galan nisifato Yesus mak angka ebivamo ya waqayyo siagalatu haleluya ebivami utun sigalati padumo sigalati facchu genya sivar facchu genya kanin challanne wajidu kanadin namaruma ukubana marrakan kau epene namarrakan kau gidrana marrakan kau milkaine dabu namatti kamfidu ji'at guyada guyatti galgala ganama galnamatti jirenya namad epene kesakan kau maqa Yesus inan kota nawarana nandiga oji setana esin kanojetu shekin kanojetu chati dan kanojetu challen kanojetu bofan jawe marata wangin warabisan adurren kanojetu maqa Yesus impanti rati waradegaman kalsi rati qabatto rati surre rati maqa Yesus ini angkaku korkoda acuda warigatan namati abiddeken oji setana nanguba maqa Yesus ini namaracha kanjedu gaile sheti kan inafu ala sheti kan inafu furki abbaur maujizat ojishet bifati kennite bitikan inafu maqa Yesusin barnot barata jabasanati warri inafani barnoti kun ma isab qinda ma ishe dafta yenjerani carrasa cufu kambe afuradu kananallola afurahamanallola afurat ibaranam ifadda maqa Yesusini maqa Yesusini kanseri dan kannamalolu HIV dan kannamalolu corona dan kannamalolu ebola dan kannamalolu sukaran kannamalolu maqa Yesus Kristosini ijonam dukumbi gurra dukumbi ilkan dukumbi kale dukumbi garacha dukumbi onne tru somba dukuba kannamatajaju nafisu kangale erriba kannowatu jirenya namaka jeku umni setana kabarra kanirgamu kibarra kanirgamu barra kanirgamu litarra kanirgamu nambukesa maqa Yesusini kara TikTok ida kanojetu karam Instagram ikan ojetu, karam Facebook ikan ojetu, karam YouTube ikan ojetu, ojin tu kananan diga. Mormitun Kristos, Yesus ilmu wakayu. Goftata usaka mormu. Nandubu kisa uji setana nandiga maka Yesusi, nandiga maka Yesusi ni. Walda Kristana kan ariatu, kan gubu, kan digu maka Yesusi ni. Maqa Yesusin kulkullota kan ariyatu maqa Yesusin jalala kan jallanne naga kan jallanne lafe kan cabsu iga kan dangalasu lubbu kan ballesu nama kamin duddadu badabate kanojetu siyasa duddadu badabate qabeenya duddadu badabate kanojetu maqa Yesusin nambukisa oji abarsanan diga zari ke sadabate kanojetu nadiga Sidigera jirinya si dua abjirinya gitu kan sekarang jadi yerunduma operasi bakaksu dokteri dan sebab gara-gara kan itu mulai su ija dokter akan sewaru laboratori kita wandra kan kami dubi su kanggoru maka Yesus Kristus ini homni afrodukana mni afrosit ana homosexual maqa Yesus igera ngano jetu illuminati ngano jetu nadiga maqa Yesus in sidigera kabarra sidigera america ra australia ra canada ra europe ra biyot arabarra asia ra africa gutu marra sidigera maqa Yesus in kagalana jala ngergamtu ol kadaga kesa awal ra ngergamtu abidasitik afsisera maqa Yesusini teta capola maqa Yesusini nocetu abidewa kayo tin sibuvera
si gubera e kamsa sirat ajajira e kamsa ewa kayotin e kamsa wa kayotin surukutera ogni bucca na digera daimarra hadarra abbarra abbamanarra maca Jesus Christos in adamanarra e jollerra bolettira o bolessarra betto tarra dureyirra Jesus tarra badia magala o regiratan adi gurracherra digera maca Jesus in digera una bucca na digera digera amma jal qabe ojin kendi gama maca Jesus in chala pakano rodo mabaki dalu rabenega maqama yesusin nandiga qama kandidite su bifa kamalle su qarrana ma kan choqalo badawa qayodi nanguba e yesus ararke anavis yo bulo takorattinta namota sagale kana dagajiran drengi sani ngedera mamanni sani gailli sani qabengi sani afurri sani farfannan kadannan iddon arsa sani waldan sani matin sani garen sani drengi sani milkaina tidebi amma maqago ofta Jesus ini. Haleluya. Wage sinawa gayun. Haleluya. Akata kenadi basif suyade tanjechu tadaba. Akata kenadi basif suyade tanjechu tadaba. Millanna ke tokoni lafen wal simesi fulo darba Millanna ke tokoni lafen wal dumesi fino darba Jaba jabo te chalu anga vanaga Si ib go ve gare che ni gala dankaba Jaba jabo te chalu anga vanaga Siiv ku sedanom se ni gala dangaba Jaba jabo te chalu anga vanaga Siiv ku sedanom se ni gala dangaba Akata kenna riba siiv suyade tanje chota daba Yesus ijara Akata kenna riba siiv suyade tanje chota daba Akata kenna riba siiv suyade tanje chota daba Millanna ke tokoni lafe wal zime zibulo darba Millanna ke tokoni Akata kenna dibasi ipsu yade tanje chota daba Millanna ke tokoni lafe wal sime zivula darba Jaba jabo ta chalu anga vanaga Si iv ku sedanom se ni gala tangaba Si iv ku sedanom se ni gala tangaba Si iv ku sedanom se ni gala tangaba Jaba jabo ta chalu anga vanaga Siiv ku sedanom se nabba ko gala dangava Mutti la varavamu imaltu sami Kita la mannabate navam nanati Mutti la varavamu imaltu sami Kita la mannabate navam nanati Samunko abjuda ke buke se urri Siti gorembo godde gaddi sagari Mutti la varavamu imaltu sami
Ita lamana baten awamna nadi. Samungku abjuda ke buke seuri. Siti gorembo godeni gadi zagari. Siti gorembo godeni gadi zagari. Siti gorembo gode Yesus. Siti gorembo gode gadi zagari. Siti gorembo gode. Siti gorembo gode ni gadi zagari. Siti gorembo gode gadi zagari. Siti gorembo gode gadi zagari. Mutti la vara vamu imaltu zami. Kita la manna bate na wamna nadi. Samungko abjuda ke buke seuri. Siti gorembo gode gadi zagari. Siti gorembo gode ni gadi zagari. Dem sadu mes sadaku awa gabalu boju amaru. Jadi nak jadi. Dem sadu mes sadaku awa gabale boju amaru. Isa galana gadi abdi abure arguf marmaru. Isa galana gadi ardi abure arguf marmaru. Yani ke jeche to kong karora bara tulke gulalu. Ati le liva mada Yesus ko amtura wadi sinim madalu. Ati le liva mada. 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 Ati le liva mada ababa. Ati le liva mada. Kanke tu danga da be minarra bayati. Kanke tu danga da be minarra bayati. Kani Yesusi. Kanke tu danga da be narra bayati. Narra bayati. Kanke tu danga da be narra bayati. Hamam be ku gararra da e mullati. Gati ke basem fitun sonane dura. Ijo injiru goguni iza zirama duda. Gati ke wazem bitum Yesus. Gati ke wazem bitum Abba. Gati ke wazem bitum Elma Waka. Gati ke wazem bitum Waka Yoko. Gati ke wazem bitum Yesus. Gati ke wazem bitum Abba. Gati ke wazem bitum Yesus. Gati ke baze mvitu wa gayo. Mvitu gati ke baze. Mvitu gati ke baze. Mvitu akata kenna diba. Sib suya de tanja chuta daba. Milan ake tokoni. La ven wal zime du sifulo darba. Java javota chalu anga vanaga. Siiv ku seden omse ni galatan kaba. Siiv ku seden omse ni galatan kaba. Siiv ku seden omse ni galatan kaba. Galatan kaba ni Yesusif. Hallelujah. Maka wakayu daib bifam. Arra sagali wakayu guftame chakisa. Nandubisa. Yawani do Matius bokon nashan. Lakosa. Matarin kenya. Ifa ifatti jira mata rengeng. Ifa ifatti. Nandu bisa makagu ufta Yesusin. Ifa ifatti. Jirenya ifa ifatti. Ebba ifa ifatti. Ulfina ifa ifatti. Wanta ifa ifatti ni jada mukuni. Naganda dabale unda kesan ifata ujale na gaisin gafat nera. Masagale wak ayoli ujinirma na tarite illa kana warrisena jirtan. Ifa ifatti jechun. Abatamala kam mirkanae confirm mikantae kam bekame jechud Yesus Kristos yero ofisa dubbatu ani ifabiyya lafati jeda ani ifabiyya lafati jeda galanni gudda waqayyo bato Matius bokonna shaniratti hagammadan jeda agammadan ni jedu koni guya biratti debina garu warrakam tu gammada warri garani sani gadde agammadan warri jajjabi isan jajjabi ni nargat warri garramin agammadan isan biyya abdachiifa menargatu warri wan qajeela akkamidani beelan akkabishani deebotan agammadan isan
gesi fachuf jiru warri nama afu wana gammadan isaan wana argatu warri yaani gara isaani kulla wa gammadan isaan waqayyo ni argu warri nagabu sana gammadan ijolle waqayyo injedam amen galanni gudda waqayyo bato kan gammadu qabu jara kana arragaru kan dubban waye ifatti jiraachu ifatti e Yesus Kristos makan sae bibam waye jirenye ifatti kuni gofta Yesus Kristos dubbiro dubbatu an ifa biye lafati jirani e biye lafam yero waye muamu dubbatu e wangela Yohannis bokonna e kureshani attani yolaltani waye gofta Yesus jibba biye lafa erga dubbate boddemmo waye jirenye ofisati ifakkate dubbata maka waqayyo da barabarana wulfat Yesus ifa koti ifa kesani ifa kenya Yesus Kristos ifa Yesus ifa Yesus ifa Yesus ifa da Yesus ifa da Yesus ifa da maka waqayyo barabarana yebivam ifatti inige dukoni ani ifattani sintajajel ifatti sagalekan aragga jirtu daga ajirtu kon ifatti da wandu kanat duba miti wanta wan bera dudda duba jiru miti sagale waqayyo kesetti wanti ifatti jedu kun baye murtaada baye qabatamaada baye amansiisaada maqa waqayyo da barabaran haye bivam kanavi ifake sedemudaf ifake sejiraachudaf ifatti wali galudaf ifam bani galudaf ifakennudaf hallelujah maqa waqayyo barabaran ulfina hafudat waye ifa dubbata ijura ga kutane nuti arra ani visi wali wajin ilallu ifa Yesus Kristos barabaran makan saulfatu waye ifa yero yaddan nanno kesan ifa kamijira ifa kamakamitu jira nanno kesan ifni akuma bekamu dungorra shamarra korrazirra ifa yero yaddan amma sadarka teknoloji elektriki bishanirra sadarka addaddati ce solari garagara adurra amma deema majira ichuda garu wayen ifa dubbannu kuni ifa sabiyya lafa kanamiti ifa waqarra Yesus Kristos ani ifa jede ifa sagale jirenya ifa ani ifa biyya lafa di jede namni Yesus Kristos in kabu ifa yero jedu Yesus Kristosi jirenyi nama in ifa jechun namichi gammachu qaba jechuda hin ife jirenyi sa jechun mallaqa qaba mana qaba successfully da milikada jechuda namni fulli sa hin ifne betu fulli nama ini futanan namichi jirenyi sa ifamiti wa isa mudatera lola ke sejira ipena ke sejira rakina ke sejira ifatti bawudaf yokis ifatta de mudaf wanton isa barbachisan hafani ru jechu kanavi why ifa dubbata ero dubbatu sagale waqayoda ifni murtesa jirenya ko jirenya ke sankesatti ifni baye dum murtesa ifatti bau nurra anarra isinirra baye barbaachi sa ichuda gar ifatti ademun anav isinirra baye murtesa baye barbaachi sa Yesus Kristos barabaran kan ebbe famiato kanab sagale waqayoda ifa jirenya ifa naga ifa bokonna ifa namni ifa wajin wali gale jennan ifa Yesus Kristosin abdata amanata ituni sini wajin dubbata jiru sagale tokkon dubbisa jedetan isa ilala jira kanafini wagalagagalcha mal jeda Yohannis bokonna tokko tangese isini wajin nirmada sagale waqayyo kan Yohannis bokonna tokko lakkumsa sagale ratti dubbi waqayyo akkas jira bokonna tokko lakkumsa sagale ra maqa gofta Yesusin ifichi ni dugan inni garabiyya lafaa dhufee namoota hundumaaf ibsaa jedha namoota hundumaaf ibsa ifichi inni dhugaan garabiyya lafaa dhufe sila biyya lafaarran turre akkuma beekamu sagalee waaqayyoo keessatti jalqabaa biyya lafaa kanarraa dukkanni akka ture dubbata biyyi lafaa kuni bifa akka hin qabne ona akka ture rakkinni akka ture wanti isaa waliyyuu kan hin beekamne waan tokko gargar baasuun kan nama dhibu akka ture dubbata sagalee waaqayyoodha inni suni biyya lafaarra hin turre inni gara biyya lafaa dhufe ifichi biyya lafaa dhufe ifni sun mana kee akka dhufu ifni sun laphee kee akka dhufu ifni sun gara sammuu kee akka dhufu ifni sun gara kiisii kee akka dhufu ifni sun gara gootaraa kee gombisaa kee akka dhufu ifni sun gara araddaa kee akka dhufu ifni sun gara waajjira kee akka dhufu ifni sun bakka ati jirtu akka seenu
ifasana afferi ifasana ipsi hallelujah kai ipsi jeda ifatuve ifatuve macha baraji saiya sirre rodubiftani segale waqayoda wanto kodubata mal jeda ya ziun kai ipsi ifnike duvera jeda obbolettiko obbolessako ayo abbo ayotako gurguddota jajjabota sabako saba addunya rajirtan warra iga Kristos Iyyesusin walitti dhufne hundumti keessan kayeebsi warri biyya lafaa wansi ibsan hin qabani warri motonni biyya lafaa saayintistoonni profeesaroonni warri falaasama adda addaa falasafanii waan tokko iyyuu si ibsuu hin danda'ani. Waan tokko iyyuu naa ibsuu hin danda'ani. Galanni guddaa Waaqayyoo ta'u. Ifni inni nuyi dubbataa jirru kuni waa'ee maatimaatiksii miti herrega wayii miti galanni guddaa Waaqayyoo ta'u. Lakkoofsi tokko walitti eda'ame sagal dhufa siin jedhanii yeroo afur eda'uu shanii sagal dhufa jedhanii torba eda'uu lama sagal ta'a siin jedhan miti isa miti inni kuni. Saddeet eda'uu tokko sagal ta'a siin jedhan miti. Galanni guddaa Waaqayyoo dhaabbata. Ifni waa ifa sii ibsu kana Yesus Kristos ilma Waaqayyoo mootii moototaa hangafa nagaa hundaa isa danda'u waan hundumaa isa godhu aboosa qabu aangoosa qabu Yesus Kristos Maariyaam irraa isa dhalate isa bara Phiilaaxoos mi'eentichaa fannifame isa du'ee du'amoo eeka'e isa gara mirga Waaqayyoo abbaatti ol ba'e isa deebi'ee dhufu sanatu ifa kana sii ibsuu danda'a. Galanni guddaa Waaqayyoo ta'u. Kanaafi ifatti jiraachuu Yesus ifadha. Yesus si ibsa. Sitti dukkanaa'ee jira yoonatu biizinesi daldala keessa jirtu kassartee jirta. Ituu yuunivarsiitii barattu kolleejjii haayi iskuulii elementariitu jirtu utuu umriin kee ol guddataa jiru karaatti goobatte naafatte utuu iddoo guddaa ga'uuf si eegaa jiranii karaatti qabamte waan si qabee wallaaltee xiyyaaratu ooftu baasiitu ooftu baaburatu ooftu qonnaatu qottu ituu maashinii garagaraatiin hojjettu har'a garuu qabamte jirta jireenya kee yeroo yaaddu qabameen jira garuu waan na qabee hin beeku jettaa laata yoon haalli kee dukkana keessa deddeebi'aa jirta sigaaraadhaan qoramaa jirta biiraadhaan rakkatta alkoolii daddaati. Gara ifaattan si affeera ifni kun namaa ibsa waan ta'eef ifaa ifatti jiraachuu halleluyaa ejjatu si rakkisaa hannadhaa sobadhaa gubboo fudhattaa laata aangoo qabdutti fayyadamtee nama miidhaa laata gara ifa kanaattiin si waamaama ifaa ifatti akka jiraattuuf halleluyaa waldaa keessa teessee waldaa keessaa nama ariidhaa laata ani paasteriidha ani raajiidha ani qeesiidha ani koree akkasiin geggeessa ani geggeessituudha ani geggeessaadha jettee isa sana dugda duuba godhaabbattee isa da'oo godhattee isaan sababa gootee sobdee nama irratti harka kee ol ulfeessitee acuucaa rakkisaa cinqaa boossisaa jirtaa laata gara ifaattan si waama ati dukkana keessa jirta waan taateef. Ani kwaariin geggeessaa, ani waldaan geggeessaa, ani itti gaafatamummaan irra jiraa, ani zoomiin geggeessaa, ani waatsaappii wayiin geggeessaa, ani garee dhibban manaan geggeessaa, shantaman geggeessaa, dhibba laman geggeessaa, kuma tokkoon geggeessaa, sabakaan geggeessaa, sinodosiin geggeessaa jettanii sababa godhattanii isaan warra biyya lafaa caalaa, warra Waaqayyoon hin dhageenye caalaa kan namoota boossisaa jirtan utuu ifnis jalaa fudhatamiin kottu. Ifa kanan arganne atammayyuu waan ificha keessa argatte sitti fakkaata malee atammayyuu dukkana keessa jirta. Ammayyuu dukkana keessa jirta siin ifne paasterii akkasii ya qeesii akkasii ya raajii akkasii ya geggeessituu akkasii ya geggeessaa akkasii siif ammayyuun ifne garuu si ife sitti fakkaata gara ifa kanaa kottu ifa kana keessa kottu ifa ifatti jiraachuu ifa ifatti. Paawuloos akkasiidha miti yeroo dubbatu hojii isin hojjettan warra biyya lafaa gidduutti iyyuu hojjetamu jedhaani waldaa warra Qorintoositti gaafa barreessu Waaqayyoon waa gargaaru. Kanaafi kiristaanonni qulqulloonni toloonni ifaa ifatti jiraachuu ifa waamamne kana ibsaa akka jiraannu waa'een ifaadhaa murteessaadha. Durboota kurnanii yaadattu isaan shanii cuunfaan ejersaa isaanii jalaa dhume isaan shan immoo ibsaa qabu turani amma warri jalaa dhume kuni warri akkamii isinitti fakkaata waldaa keessa jiru marras warri jalaa dhume cuunfaan ejersaa isaanii jalaa dhume maatii keessa jiru waldaa keessa jiru biyya keessa jiru kwaarii keessa jiru garee wayii keessa jiru gurmuraa jotaa keessa jiru garee kadhannaa keessa jiru warri cuunfaan ejersaa isaanii keessaa dhume ala ba'anii garuu waan mana keessa jiranitti fakkaate akka nama mana keessa jiruutti taa'u garuu immoo bakkee jiru.
biyya lafaa keessa jiru garuu akka waan mana waaqayyoo keessa jiraniitti taa'u. Ayizaabii ta'aniiru garuu akka waan amananiitti taa'u. Miseensummaa qabu galmee amantootaa keessaa, galmee jaarsoliirraa garuu galmee waaqaarraa maqaan isaanii hin jiru. Ifa ifatti jiraachuun garuu maqaan keessan galmee mootummaa waaqayyoo keessa jiraachuu isaati. Galanni guddaa waaqayyoo. Yesuus jiraataadha. Yesuus jiraataadha. Ifaa ifatti. Sagalee dhageenye kana waaqayyo jireenya koo jireenya keessan keessatti haa eebbisu. Galanni fulfinni bara baraa siifatu. Sagaleen dubbadhe kanatti akka hin jiraadhuuf yaa waaqayyo anaan mucaa kee na gargaari, boleessa koo gargaari, boleettii koo gargaari. Namoota sagalee kana dhagaan maqaa yesuusiin jireenya isaanii ilaalanii ani ifan fudhadhe kanatti hin jiramoo, ifa ifatti jiraachaa hin jiramoo, ifa fakkeesseen dukkana keessa jiraataa jira jennee akka of ilaallu maqaa yesuusiin hafuura kee ayyaana kee nuuf baay'isii. Isa qulqulluutti biyya lafaa jaallatte mucaa kee yesuusiin ameen. Baay'een isin jaalladha, isin kabaja, eebbifamaa, torban sagantaa biraa qabadheen isinitti deebi'a, ulfaadha. Waaqayyo ulfina isiniif haa kennu. Ani obboleessa keessan sanyiidha amma ammaatti kan isinii wajjin ture. Turtii gaarii. Ameen. Baay'ee.